गम्मदा शो थोरबंकना एगलेजर एगां कबजम तो तदावत तो ताफी होर दफ्तो तकेन्य गम्मदा शो थोरबंकना गुया हर आखरा माल के थोरबंकु अकनत अबागदा फकाते अकनत प्रेमबी कबते मालिक स्टूडियो से ने जितनी शकुं के सनिनोल ega hundu tikessan turban kana turbano ta darban kana kes shobbe shobbe to na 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 shobbe shobbe to je chaturtan mare wallen baye bareda fi akasmas media hawasa fi media le hedurret hala bareda dan de majuru walle adam muhammad arba shubbitu baye walle bareda fi namon heddun jallatani walin wallisa wali lolisa jiran marre nutis guyar ragamada shorretti adam muhammad arba wamanne waye walle safi akasmas hojile sa bro gafachuda gamada shorti afirre nejira kabajamto ta dawotto ta kenya ammo misenso ta shubbittu walin studio ti argamne adamin kesumma kenya guya harra simachudaf asitti argamne jirra egan kabajafi akasumasimo milki shubittun argatte miliona tokko ol yero gababa kesatti ilalamudan milki wallem baredan kun argate fimmo adamin surprise gochufden ega mare adamin hamile ho adan nasimatta adam muhammad arba baganagan ufte welcome baganagan aidda ايه سجل نوجل واسدي هذا ودي بغرغان ندن اكم يويا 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 نغيني بدا تجبا نغيا اكم فايو نغا اسغوري كنو ايه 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 بغا ميل كوفته بغا لو ما ميل كوف شو بتوني ميلينه تكو تقالما اولي لالمي جرا يرو اما كنا بغا ميل كوفني بغا لو ما ميل كوفني بغا لو ما ميل كوف ايه غانو تي سمو اكا غمدا شوتي ماشي وانا ما دنگا تيكو سي كوبسني سي اغني جرا anganti kokap duga dugan anganti kokap duga ulfada o yoma hora wala de bana kelato kan argonki yawa guddanaf kan mo wali ni murre saganta kenya e galla yechuda ega hundum tikesani ayye ayye kuno anam mur situ murae milking kanketi kutu kuti egat egat maye yena ge na ge ga batta na ge ga batta ke sel batta ke sar wetta ye bari na ge bari na ge antunu ra ka bidina ke na kana muri falfala ru ra bari farol ru ra mur ru khwal ru ra mur kulle ru ra mur ye sura ta kana sura ta na ge an uta ji sura thorte uta ji sura thor ma ta na uta ji e akat ul fada o yoma ega galatomi misenson ni shubittu hundum tikesan baga gammadani baga milki kana f gesan sinin janna kanati ansud ani moturti adamulin tasifnu nolin hordofa sinin jenna sinin teso ke sinit debisne adam mo kabajadan teso ne ayi hello ayo qarshen serge sikakabe el makonagera double ne badasin kara twins mallaka sini fergame kara telebirri fudadda kenna dachada chambasha ethio teleco ala maniki agutu hamasi raqabu naga argaddu amen amen epike harada mal targame hinagenye bankin oji gamta oromia dollara gati olana sharafun sana gamachi setin banki oji gamta oromia Met you in every
Yoya bagana gen ufte. Yoya nageni badada. Nageni badada jajjaba. Bagana gade tane. Fafayyo. Fafayyo babaro. Babaro. Bagange getten. Nagya male. Akkas nagya wandansa. Nagya. Manto du. Egi nagya. Abatu ken. Akkas. Wanne guddani ga abagado hangamatti interview go ne himbeknu. Kabati kajal kabati. Gamada shorretti. Uga. Mare abagada ramo wanni amma. Kan in cirsi jennetuma egal la vecta. Kori walit tambun. Kori walit tambun. Kanafi amma kabaga dotti ebba sirra egna ebba gamadasho nu ebbifteti ebban yo saganta kenya jalkamne kuma ada kenya maljetta. Manjena reti robso male ebba manti dida. Akas. Yoga yoga bo waga waka waka romo waka rom tintam tunuragab. Barri nagia. Barri nagia. Ilmi nagia. Entali nagia, dikan nagia, udan nagia, tafur nagia, terum nagia, buban nagia, galchum nagia, ewa nagis, bara nagis, bari nagis, biya nagis, arda nagis, amba nagis, oromo biya rabulch, biya oromo bulch, nagia nagis. Ebbi ke hapete enut takabatu, ground got ujet amiti ebbi. Ehuma, lafakabatane ebbi sani. Ega nama adabe ku yo argani akka adan barbaddu fi akka adan namarra barbaddu santa u qaban duga santa ana fi yero heddu ummanni kenya ga ada kenya kana heddu le wanin beknef duga war akka ke adabe kan kanarra ada bekun ada dagahun wan adammo gochun dirqaba wanu titatu fi duga amma cirsi jechun dandenya qori ole tambunnu embun oluma fune olnu kasi ayye yenne sama ega dawoto ta kenya chirsin durgo nusuni kani faranjiti ega bangado wonne kun sirimiti nunje dani juru abagado ega maqa abagado jedus qabda adam muhammad arba abagado kun ugumatti abagado timoti maqa kana us argatte wonne eduga gafidan sana gafatte oromoni gulanta amale sirna tokko gada kan sirna gada kana ademsa sirna gada kana kesatti lafu makate abba gada te undande to ani abba gada isa amma kagara hennat ango harka qabu isa robale kana odo hintane maqama soti maqa hiryoneti hiryonni wolfakkanu kabaja woli qabnu ulfinna woli qabnu aki ankau aki anteu aki andem akasirni oromon barbadu sa wante tetef abbo namiku akka gada ati gada irramudlata waan sirna gada fakkatu irramudlata jedani adam muhammad arbaaci natti abba gado na muggasani male sirnan gadome balli fudeti moti ega akka ati ammajette ati ilma gujiti duga gujitti ammo balli tujira abboti gada tujira duga balli nemmo yo kana kan kennamte tujira balli ni ammo gulantan balli kana kesettemmo harmu fajjira dallana jira robale jira kana kesa kan ugasano balli duga kan gadan oromon gujitti bulajiru sana kesettemmo ballin adam kami ugatet wandansa amma ilmina makun alate dalotar rajal qabe haga gulanta abba gada ugasan yokan haga dabballe rajal qabe qare raba gada dori yuba yuba gudda yuba dikayda haga jasara qatin bau name adem sadar kafi qaba kana ke satti ga hema taisa qaba anamma sanke sagaf amma robale ango fudu angonu rafude ballinu rafuda tane ati warra balli ke harmu fati ilma harmu fature amma ilma harmu fature amma mon ilma gaf robale balli fudatu amma ilma fininati ati kanafu gulantanti amma ilma fininati kanafu gulantanti amma fam ilma fininati yechu jila wajilte bekta jila gafu majila gudda akawli galatti me e bokkoti sirna wogga saddeti gafa dabarsan aku ala jila kana akata amma balli fudan kana haluma barno tarature akasuma samu jajjadaro ture wantate fi odo jila de odo jile worra fana deme nati tolti garu jila adem san fana deme beku guyu majila balli ol rafudan kana garu rahaga umrin ki yadakka der rafem be ega oromo guji kan wonni addasata sisu kesa hagana yokin mo kutabulchin sagara gara qaba kani hokku tujira uraga jira mati jira kani amma development halomo konna tujira
sankeesaw adami sakam keesatti ramadama warreenamma kutale bulchinsa gadaan guji qabu kana keesa isa kamitti ramadam dachumaanu nammi siyaabeeku dugaa keeti anamma akuma beekanu sirna gadaa kana keesatti sirna gadaa waalama qaba sirna bulchinsa demokraatawa qaba sirna gadaa baratu san keesatti yoo gadaan lallaafu sirna mootii dhufee ture sirna mootii san erga sirna mootiitiin fakkeenyaa fi mootii haga 16 bulaa ture oromoon akka oromootti akka gujiitti immoo mootii haga 15 bulaa ture mootii dhiiraa 6 fi mootii dhalaa 7 shan jechuu gara 11 mootii dhiiraa 9 mootii dhalaa 6 ture gadaa dura jechuu gadaan hin ture gadaan ture sunuu hin babbaddaa gadaan babbaddaa badeen jedhamu gadaan hin banne hin babbaddaa akeeka dhabe siraa sirnaan ka kennuu fi na dabarsuu male kaane adeemsa sirna waggaa 8 silaa seeraan kennuu dabarsuu qabu san gadaan babbaddaa male hin banne hin jira achiin duuba sirni mootii kun dhufee mootota haga hiyyoo kuulle girjaa biila babbadoo bade burraaquu dooyyo hadhiirotaa jechuu kadhalaa achiin duuba dhufee hoyyoo garooyye qadhooqa sooyye lasiila sooyye haadha bantooyyee fi akkooma nooyyee haga sadarkaa dhufu kana achiin duuba sirni gadaa maqaaleen natan bayyamte kun maqaalee mootota sirna gujii keessatti ardaa gujiitti ittiin bulaa turan jechuu kanaafuu gaafa sirna gadaa kana keessatti gaafa fudhatte sirni gadaa sirna bulchiinsa dimokiraatawaa addunyaaf ta'u hagumaacha waan taatee fi amma achi keessatti amma sirna bulchiinsa ardaa sanitti bal'ina lafaatirraa ol ka'e bulchiinsa gaarii fiduuf look oromoon jechuu bulchiinsa gaarii buluuf haaganaadhaan ardaa olii basse uraagaan hangafa kutaa bulchiinsaa naannoo oromoon gujiin qubateen si murtaa miti fakkeenyaaf hanga beekutti uraagaan naannoo bulee horaa fi naannoon sun qarcaa bulee horaa duddaa daawwaa akkasumas galaana abbaayaa kana dabalatee uraagaa maattiin jira gidduu akka boor'ee kana adoolaan as akkasumas ammoo uraagaa lafa jedhamu jira maattii itti aansi ammoo hokku jira amma ammoo uraagaan lafti isaa kan malee bal'aa waan taateef haaganaa baqasani haloo mokonnaati kun adeemsa sirna bulchiinsa kanaaf amma haloo mokonnaa kan bara kana abbaan gadaa haarofni itti dhufe bakka bulchiinsi uraagaa kun bal'annaan haaganaa naaba se'anii akkaataa saniin haaganaa adeemsuma sirna gada'aatiin yuubi ta'etti akkuma godinaalee yeroo tokko adda baasanii aanaa yuubi taa'ee ilaalee adda baasee gamaggamee hin ta'a jedhee erga yennaa bacaa irratti onni godhamee yuubdi haaganaa baasanii jechuudha amma haloon mokonnaa haaganaa isaa duruu hin jira jedhanii gidduutti hin dhaabbate jedhanii amma ammoo haloon mokonnaa akkaataa kanaan haaganaan baffamee fi akkaataa kanaan sirna bulchiinsaa dimookiraatii isa sirrii isaa mirkaneessuuf kalatti kan hiriiranii san keessaa ani uraagaam adam uraagaadha amma duraan akka tamma dubbatte mootota amma maqaan ati dhoofte keessa tokko kan gurratti na hafee jira akkoo manooyyee kun yeroo hedduudhaa fi akka afoolaatti mootii ta'uu dandeessi garuu dhugaa ta'uu siisusaa namni hedduun hin beeku akkuma afoolaatti akkoo manooyyee nama jedhamtu turte baay'ee hamtuu turte soo hammeenya siirraa kaanaan nama gabaabaa fidanii akkas ta'ee namni gabaabaan sun akkana godhee harree didootti hidhanii maal godhanii duute ergasii dubartiin aangoo hin qabanne mootii hin taane waan jedhantu jira kanaaf akka tamma nutti himaa jirtutti akkoo manooyyee waanuma dhugaadhaan. Mootii naannoo gujii sanatti sirriimatti nama mootii turte jetteeti amantaa. Akkoo manooyyee tarii akka Oromoo akka waliigalaatti sirna isaa naannoo isaatti bakka isaatti namuu mootota qabaachuu danda'a. Oromoo yoo faffaca'ee jiraataa moo ture garuu akka dhaggaaf dhageettii an dhaladhee guddadhee dhageettii dhufe mootota dubartootaa 6 hoyyoo hoyyoo garooyyee qadhooqa sooyyee lasiila sooyyee haadha bantooyyee fi akkoo manooyyee tuni. Ha gujii keessatti akkaataa kana isiin dhumaa akkoo manooyyee ta'uu dhagaa guddaadha dhagaa dhageetti
akkoo manoo jechuun gaafa sirna mootii kana sirni isii amma ittiin bulchitu dhiiraaf ta'uu diddeennaan mala malanii mala dhahatanii mala kana ammoo kallattiidhaan sirna bulchiinsa isaanii kana hin dandeenye sirna irreeti dhiirtii waa uumamumaa waan dhiirtii hojjanne hojjisiisaa waan dhiirtii hin dandeenye tolchaa akka dhiirtii hin teene teessisaa sisoo hojjachiisuu akka waan beektaayyuu waan silaa uumamaan. Uumama dhiirummaatu irraa mulqaa waan turee fi akkuma dura jette mala dhaatanii mala nama gabaabaan dhaatanii namni gabaabaan sun immoo mala baasee fi walga'ee yaanteedhaan akka tasaa walga'ee kora yaantee gaafa kora yaamtu akka isiin qilee dabartu marga irraa fi teessumarra kaayee mala baasanii jechuudha teessumarra kaayee teessuma saniirra gaafa si dhuftee isiin gatteettu qiluma sanatti gad darbitee achiin oliin kaane qilee akkoo manooyye amma booranaaf gujii gidduu keessa ardaa jirtu jirta qilee akkoo manooyye jedhan dhaatanallee kanaafu gaafa san amma waa jedhaatu gad darbite dubartootaa wadhaamaa gad dabarte qiletti wanna siin dhaamte qayyadhu sobii sobadhu buli jettee qilee gad darbite jechuudha innuu dhaamte amma dubartoota warra hafaniif dhaamte. Sobii sobaadhu buli qayyadhu uddaa jedhaa gadi darbite qiletti dhaamsa siisan daayireektii dubartoota hafaniif dhaamte akka isiin kaleessa nama tolchaa turte sun sirrii ta'uu isii himaa dhaamaa darrite jechuudha wanni akkuma nooyye kan dhagee hagirraa dhagee tana fakkaatu. Wanni amma dhugaa fakkaatu tokko yookiin seenaan kun naannoo sanatti ta'uusaa maqaa dhumaa yee jedhu kana wajjin. Akkas yoo hoyo. Hoyoo garooyye qadhoo qasooyye qasiila sooyye haadha bantooyye akkoo manooyye qilee akkoo manooyye dhalli kunoo nageen leencinaa ardaasan jira. Ni jira jechuudha. Hagaas. Egaa Adam gujiin immoo ammas kontoomaa daarimutti qoodama. Dhugaa ani kontoomaa daarimuu keessaa an daarimu. Daarimu. Gosti tiyya agantu manaan boltu. Fincaan. Fincaan ilmaa harmuufaati amma ammoo ilmaan finiinaati. Akkas harmuufaa ilmaan finiinaati. Kanaafuu aanaan daarimu am gosti tiyya. Ati daarimu daarimu keessatti warra ramadamu jechuudha. Egaa wanni keessuma akkaataa namoonni abbaa gadummaatti sii baasan keessa yeroo baay'ee yeroo jila Oromoo hedduu deemtu irratti haalli uffannaa kee akkaataa itti deemtu kunoo ammayyuu anayyuu kunoo abbaa gadaa wayii na gootee jirta akkaataa natti na uwwifte. Uffata kanaaf galatoomisiin jechuudha. Faayamee anilleen abbaa gadaa gujii fakkaadhee jira guyyaa har'aa kana daawwattoonni keenya akkuma argitanii suufa kaanarraa gattee jirta waan aadaatti na deebiftee jirta. Addee dhuftee deebiteetta gali jennaa erbeen koo sitti galtee addee dhuftee deebiteetta. Bakka dhufetti deebi'een jira. Anas uffanni haalli uffata kee kuni nama amma yeroo jalqabaatiif tarii uffata kan akkasitti ilaalaa jiruu fi akkaataa tarma uffattee jirtu kun maaliin ibsamuu danda'a faaya sirra jirutu jira kan harka keera jiru jira bolaalee ati uffattee jirtu kana jira gaabii kana wanni ati qabatte kun gumaayyuu maal jedhama laata amma akka aadaatti namillee akka beekuuf jechuudha beeknee akka uffannuuf. Dhugaateeti amma maanti jira seeta aadaan faaya. Faaya ammoo yoo mul'ifatan yoo agarsiifatan yoo naman gadi baasan warra hin beekne yoo barsiifatan waan kite uu beekani. Faaya amma dhagartu amma faayamtee jaallatte tuni kaleessa boroo ture dhoksamee ture dhokatee ture. Nuti boroo kee akka waddeessa boroo kee anna boroo kee achuun kenna ammoo akka malee aarsaa kaffalchiiseera. Aadaan teet eenyummaa keeti kallacha keeti siin dura deemti siin dura baati siin dura galti kanaafuu waan keeti boroo keessa gaafa keetti namni sirra argu hin jiru wanni amma uffadhe kun uffana gayiin tiyya nageessitee muti yookaan sadarkaan kiyya nageessisee muti ani amma ilmaree fi guddataaru uffanni kun kabbootii gadaati warra lubaangee ka keetanu warra lubaangee uffata. Kanaaf adda addummaa qaba jechuudha dargaggummaa fi abbaa gadummaa yookaan lubaa warra gee warra uffatu jira bokkuu tana ani hin qabadhu. Nama qabatu jira. Anillee qabachuu hin danda'u. Hin dandeettu. Ati garuu wanti amma qabatteef nama miidiyaati waa agarsiifta aadaa kee addunyaa mudhifta waan qabdu gadi baafta ati faaya keetti gadi mudhitta kanaaf qabatta boroo yoo kenna wanti kun kiyya ta'uu hin danda'u naa biraatti ittiin boru na qabi godhee fudhatee kiyya jedhee siin falma. Kanaaf waan qabnu kana agarsiisuuf. Keessumattuu aadaa yoo nu ayyamuu dideeyyuu. Dideeyyuu garuu agarsiisaa kiyyaa jechuu qabda wanni kun kiyyaa faayyi kun kiyyaa naa hubadhaa waa hedduu dhabneera nama dhabneera namoota haaki godhanu namarraa hatanuun nama goota dhabneera aadaa bareeda dhabneera sirna bareeda kenna kana nurraa haaki godhanii waa hedduu waan kenna faaya kenna fakkaatu nurraa haaki godhanii waan taateefi addee dhaqqabatanii ol qabatan
بسان هكا جيجي كان اول قبتني كان افهم عاداتي انا نوتي مدفتا ابوتين غدا برا غدا دكتوري كباجا اغاتن تنو يساتو نمني عاداتي ينا مدزو مرتسا اي بيسيرا في حاكيه تنوتي ما جننا نان ديماني عاداتي ينا مدسني الدنيا نابسني حوفتنوتي يجي كناف وري اكا كينيا كن نوفيممي غدنيجر غدال غافا موسي غافتن هي ابسيتا اون نفدوف اگر سيسي سافو فدي مالي جنت يتنانغيتو انكي دوغنكي يانغين لوبيكي يانغين كناو فدجت ابسودا و ادو عفتين ادون كاتي ابسودا نديتا بوكون كنافكادا كونغونتوما كوني مون بلوكو يوكان عفنا غبات كون كانا جت ابسي سافي كان جلجرو كون كان جلتو فني قولو هون قولو كون هجلا كجلا قولو غنتنا يدما كون غنتنا غنفاسين يدما غنفاسين يدما كو اكاسان وني تشالني مورما كيرجرو كون كوني فريمبي دورغا فما وان كانا نوت اما سيربيسا غديبانو فريمبين تيت قلبينو هيتن اما قيدوني غديبارتي لولي صاف كوبوتيتو ناسي اسي كاباني كانيدي نا نوت غول درغيس غافني غديباي ريلا غالي ناني كوباو خان شمرا كن لالالا فريمبين تيت ايجول قلبينو هيتن كوبارا يچو كنافو يرو سربا غهيرا ولتابا ني ولتيبو وانت فريمبي كي كان رتي كان ارغي ان لين اف ديجيتا غلطو فريمبي فريمبين كي يكوني سبيله سبيله اكنا ديت كي سغلين سيلتيكو افوفو ولالتوم بيكو ان كانا جالا نو افوفا كانا جالا جالا تيجان يا كاتوكو انا نغلا قلتي باكيت كوني غا متنو دبور رست تناته ودان ديت مال غرو سبيلا متي سبيلا ونكوني اما فكينيا في كون كسبيلا كون نموني دون كن سامبي كن ترافيكون اللي كن فيدمو وان ما بكمو في وان مالي كون ورشا كيسه اوميشامي سبيلان وليتول فامي باي كيتي غرو موكا كم موكا كون اكمتين اكنت سغالي كن سبيلا كن ولي والفكاتا باسود ونكوني ادو سبيلين دوفيني درا مخربو جابيت الفما كوني يلقبا وانتوري achinduba kasibila ku asirran fudata mecho nuti kalesa ufana kana nayiranu hoddo goso romo kesa wan damnen qamnu nuti nuguta mutenu ume fakenya worra ebonu ome shukamna qori atitinya tunu ome shukamna ufarat ufattu kanu ome shukamna nuguta ummata guta te wa hunda gosan balbalan fincani olkiyanne worasan jenne wan sankamna kana fu worawan kana nugo chu kana finni mukakun sibila kana durayu wan ture chu sababin sa ummanni kenya yero sana wan sibila yu oto quban qabatin kana fayeda ma ture chu kana fu yalalta jiratam wahid duka ganne lakis nijram garu woni sun faya wan sitibsati ati wan sanin mudatta sita wan sanin bekan kana fu nukukunduru jira nuwan damnen qamnu isa ufaranu hodun qamna isa okote tin sorata nya nu hanu tolchu qamna isa eleti milche fannu qamna worana fonte kanu tolchu qamna sabof danda nurran lalani wurri atamra gartukun akata kan godenu tasidebise woma kele nurra fudatani asnu tadebisani yechu kani micira yokini gume kana reheddu namni oromo ta heddun sa duri numa dur barakenya namni oromo ta usa finfinne ke satti kan timbaru ke satoko nama gume kana keyata kana garu adan kun duba achira dufe akka faya kamittin keyata mayokin mallatto maliti gumeni akuma jette gafi bareda faya gotum mati faya gotum maga basin jedu oromon guji oromon brallen kale sagafa watoko kesumattu yu dina isa gafa onigodu gume harka kata fayu maken akumudura sinjeda kanamo faya keti yu atamana gafa tesi ibse mafikata mayette gumen fakenya fu binensa jajjaba gafa jesanu arbafa duribe kadda mamuti arbafa nenqafa wori reqa wor jajjabi duri gafa wan kanagodu ورانين قجيس وراربجيس غوتوم مالالم وردين افرافجيس غوتوم مالالم غافسن وانا كسي كان غومي ملتو غوتوم ماتي غوتوم ماتي كاتني اكسوما سمو فايا لتي كركيتي قبينا كيتي يچو
galatoomi abba gado ega abba gado adam muhammad arba abba gadumman ke kan ati sila maqama sootin sibe qofaton ta ini akuma atu sila jette irahiddu hawasa oromo kesuma nanno finfinne kan jiraatu kan kesetti hojumman ati hojjettu yu hoji abba gadumma ta usarra kan ke namni bay inani fakenya fi namni yo wal dabe yo ki yo lola qabate kan deme ararsu ananu dabalate ana firyanki marid wal amne situn feenu ararse bakke heddu tille namon heddun artistoni namme heddun gafa wal dabe araraf namme yamamu fi demu jal qabasi dabalatan yero durba fuudu daf namni jaarse irgacho barbadu jaar soli de man kessa kan yero heddu de maajiru si hojin jaar summa ati amma ojjecha jirtu kuni waan umuri male way sitti ufte tokkomo kabaja gudda way sitti ufte kanammo akassi ati taunke gammachu akamitu sitti dagama mira kamisi qabasi fiero nami dufe waan akassi si gafatu fi nuuf godi sinjiran abotuni akuma tijettu namni na masadidan toko ta fana arriti toko ta gara arriti toko ta mata arriti dani amma yo laltu matan ke cubu cubu guracha kana warre fu daga ba deme oli gade deme asiga cubu ya cubu huwa baradde wa garitu bule horate kai fin finno majira bakka bralen den asi sululta sanda fa fi asuma gala dake bakka bralen nan ne wonni wa gari takita mana magara arri sante ulande takita ma gara arri te ya rumman natidufte namon sadin ku gafa sinjedu tokko ta gara wabeku tawaqi kanamo marranu yu wabese sechu tokko mon kafan arri kamila ndeme oli gadi deme dege deme u arge obarate tamata arri ammon ya roli mata umuri nge ka ikarri base ka wabeku jarsi kun sadiyechu mutanno ras kan mutanno ra kan kai antari akuma sinjede matanki guracho mo cubu kana anta gara arita udanda hakasuma lalale dubbintun tananama baasa tananama baasu tanaba tanagala tanadema tanajrada le in tanatana ide kawa halesuma gara arina gode fe male umurenki jalleni sadarkaja rumasange halakanan intalakadan nadne ilmafusisan nadne nama mo wadabelle akatjette kana wolararsi saf tare takigara fgaachana waqina akende fata udande ti male akuma sin jedu sadarkasa din kana kesa qattamu yero male fanjare fa jette yero male najarsani yero male umriki yemale wana kanafa jete laketelengab kanaf jarumani jarumani kani qalbid amale umriko famoti qalbidan ilmi ga hodalatu ilmi kumbe gafdatu bet tanamni takkamata kana qabate burafate rafujira takki gurra qabate yakana karfu tagurra fiyatu dum man ku gafdalatu gara hadati gahabu tagurra qabate latujira tabata qabate latujira tikgare amoni afan qabate latujira tay garaa qaba teeda tujira kumbulu mallatto qaba tagara qaba teeda tokka tare gurra fi baqa ta gurra qaba dira dira hata udande amal janna gurro fi ti fi yaada gurro na maati yaada namni gurro du ayda gurro jiraata dani dagarte kanafu an amma manje chubar baade umuri qofaan guddaante anu umuri qofaan montikkaante anu kanafu an isa garaa wobeke jaatati isani tawaqni gara gaachan wonnan dubbaade tateetu wonnan haaso ikateetu yu annama karadde katetu yu ammoni jarumati e katimil kaw haga amma dirajamo diraja haga dirajati dubura mafu seera kabaja gudda kabaja gudda dan jochu na yamane na ferane ko tunu gaddisa no tayane bammi gudde cina sefatanechu dubbi tuma milkay galu malon ibrata katin jirtu amma wan umuri kana yo kasnu wa kacha wan jirtu wayin atifakata wan umuri umuri wakan tawaqina kenne wakat ani jar jar sum jar samiti garo akka jaar satti na yamani jet umrin kemeka umrin ki yam barako sakal sadde tammi tokko dalade ani amman kana soddomi jaamu soddomi shan amma soddomi shan kee sejje chuudo ya ega dargagessa amma garbaaje ta amma darbu jira fi dogatu jira male akka afrikatti fi dogatu jira male akka afrikatti umrin soddomi shan darbinan dulonne harakenne arkakenne numa rogadda umri sanke sa ba tananuma rogadda bo garu okay umri kanattimmo yeron kun yerotti productivity time ida jetti worri faranji yerotti fuudani yerotti dalchani yerotti mati godatani adami fuude mati godate rai ani fuude abba ijolle saditi hatorati ya atleti marima himfigti biya figa turte ammalamme si baren
anamma harki tokko ba biya kana harki tokko ba ne yechu because hada fa baati hada orrati fa ba orra galana to korrani ora ba jennere kana fu am an tokko biya kana le lam barani le yechu kana fu sin lammi barani jechu gutu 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 ma gutu tech oh acci jiratti mo sirat acci jirat oh atleti bekam tuda makan si baye bekam ada me tikonu ya dechi su dafi marima muhammed bekam tuda nam akamale biya kanalle figa ture rakobara motuma darbani ke satti hacu chafi di ba daddatin biya kanarra gara barani akatete e wan to kutokko information to kutokko sirra dage jira amman kanalle gara figi chade bitetti na warra traki figumo warra maratoni figdi oh maratoni figdi ugadu bachuf biya kana le wahiddu buahiddu mutetti garu giddu ke satti ro tokko akuma mata argitu kana atletota isa humna qabu sa dandetti qabu cina diba makenya fagoma de na madiyo kana tamrat to larat wa goda turane isa dandetti qabu cina kaya isa dandetti qamne durabbasun kun sirritti mudata yero san fake sumattu yu wo masanta ma gangalate woni tamrat ratae kana dura isi ralletta e chod isi aga garitti shakalte sirri rajirtu isi ambisane kane nama bira fidane giddu galchane sababa sanif arte dallante biya birati fidde male nama biya le jalatu nama arda sale jalatu nama ummata sale jalatu wan si kanandura shambal tole sakottu interview gone turre isanille akuma shi kana yero sana inuma shambal tole sakottu natti fakkata jolle baaye biya kana ra yero sana garas kangesan ari duma federationi biya kana wajiru dini kana famma garafi gichatte debite jolle sa divod gara fikichatte debite nama cima tokko kesuma tuyu hujin atletota cimin isani dugadu bachuf isa ta e da atu isa ta e ilalu wan salpa fakkata ani sportikesa go sportikesa wonna ka atleti cala din kisi fadun jiru mal jannan anelena kuma kan kopa ta ani biye maqayam sesan disiplini olana da discipline of ila somba ofi kana gurgurani gababa asani duun jira badun jira cabun jira kopa ta ani kana min arrafu dadabe takana rafu ani akawan betta kubba kana akubba walitti wallata ne takka dadabe dan rafu takka mare ta jidane don tane kopa isani utalane biye yamsisu duguma faida isan biya fi sifidan faida isa ofi argatunulle faida qulqullu ta itokko diga isani diga adi dafqa busani adi busani dumaratti bare adirallen kabra busani kanjechun humna isani worra sirri fayadamu finna qarshin kara isani ti duttufna faida kara daddati isani fufullen sirri ta usani gamanu ma merkane sufum dandaaju kabaja olana qamna jechake amaratti utalani jette me gamanu ma niga adas lokodananno garananno swal barsisa de mungari wante utalani yojettu anamma kane adani guddade feni bekutti utalun jump gochuda jalisaneto mo utalani gafa senjedu akata satti figu jechuda miti no figu no brat rukisu figu lenye dama rukisal lenye dani utalu yechun akuma senjede utalloda olutalu utalte otowa to konin godin acci darbu yechuda kara sirri dan worra bakka guddada qabuda tokko jira kara qatta muratin yokan wan kana rafakenya fu utale odo utale akana darbu ndandia worra akana darbesun taki kara qatta muratin faida dufu danda isani garu utalu akana sene to jump yokan utale ne qofa wan tokko don ofin tari yero heddutin asi shakala ke 7 kilometer afurtami we shakala ne fitani torbe da wa shakala njira wonno ku wolitte ede ame da kare tu dabun jira murane ke sa bawun jira kanafu jalle sayo to utalani kan sin jede fi wa to ko ke seno don ten tarani elani daf kasani busani amati guddan karshi kulitti wor arga tokchu barba isini len gujida mare isini tala arsi oh arsi boko jimo gara kabra ko fole kanafi atletoni gujisi juro atletoni gujin jira dube jilo fa kan len juro ega atiyamma akka alata gujitille atletota guji heddu tujira amma kuno akka soddatille mo atletota arsi ke sa bahne du tujira family arsi atletota tanamma matin ke yu mati atletota ti riumman ke riumma atletota ti karada worra ke sistu mare adam atletota fi hangamawan kuno amma
damati sani disiplini sani fi akabitta koji ujitan kana hunda dubatte akata sa anga mama takkan sirbine fi akata sa mal jechu uga ke ta ba haste ani albe madura ke satte sirbera singri to kwechura oh atleto taf atleto sirbera oh gafa sana fute ti si enfune normal kana su marge akasu ma se jalal atleto ma qaba sinjedan jalqaw marraga na ma okay sporti ana fi sirri ta e uga ta e akkamale dafq isani qopa isani nagar gari injire ittin bije to kotti yam san o filletti milke san jede itti an yadu fesa to ku dirke numara yal qabe fi gicha kana firu masanu yu yade malif in sirbu fi yade albe basadura durat sin ka san onni gode jechu kesa galche kesa jire amalle ful duratti mo walle bareda way to ko adam ran egna wan atleto ta maqa ol kasu fi cimina sani agar si so ka way walle ti gafa debinu adam yero galma kenye ratti akuma walin kabanye egalle wallen ke shubitun yero amma kan agenda media hawasa fi agenda media guddo ta ejira sabakenye barattis namota sabakenye ta imbrattis jechu harma ganama yoguni keki kabaja ke kana hojjiti su af mana keki tigoru wan achiratti barre famken oh arge gurba kana kana nami wol injedu sani mi TikTok irajedan at la farase jira shubitun maltu sitti dagame abo duga du baccu fi akamale ga maccu guddatu natti dagame u manni kenna agam tak akkan wa ofi dade su fi jalatu garo fiti de busa wa ofi ol kakasu jajjabe sufi kasuma sammo gaba dunya te base mudisu irarge ani mo kana matokotti irargu o fodontane o manniku wa ngudda kana raye gut assamenti adda kana te kenet lem fudadda inna nam hojjedde kun kakkaum sanata o manni mal jalata mal feda iro amma kan inna fana romo bekul inna fa romo mbenelle mal feda kan jidu assamenti addati mal jennan tikka guddan jars jartin in oromonte enellen in biya kesa in biya alallen sirbature woli mbakanamu ka e ka jartin kunno ka umuri isidentelle jars umuri isidemellen dubbin itti tolte tokiratti namonni oromota anes namonni afan oromo himbegne heddun yalu daf akayalit namon heddun video ketin hojjecha turani jarsa jarti injenne nama heddu dai numa tokko tokko filteri jarsa fa warragodate wansa no jecha turejira baye din kisisa da duga da woni jalalle da woni annama sirbichi sirba jalalata e sirba senal of kesa qaba jalalle of kesa qaba irrajala wan jalalata jecha dama qabo ka jarsi illen jarti illen jalatu ega jalalli haguma dumatin jennere jalalli enufu danga kan qamne achike sawan argatane fakkata inni jarsalle numa munyuqa isin jarti ille numa munyuti yumur manda daddu jalara kana jetti bakwa kana ragge kana fu danga ga wechu da ya atinu barre wan gafa namolin le sirbitu atilen gafa lolisu jedam lolaye lolaye lolisu baye sirrit dandesa videon ke baye ensa viral viral garu shubitu akuma jalata umma amargate kanamu garajal qabatratti challenge baye ensa mudate anga youtube rabu tigeture maltu mudate turase tikodma lugara wan youtube rabu esuni inuma gafa dinni bolla siqotu waqni yokanemmon dirila si koppesa yola alterate namtichuan sangode na ada umata kana awalu sena umata kana awalu baldise yadu dabun wonta adam hojjasu adam jibun danda adam na mabrati namna madum fati garu wonne adam hojjatasun mali kanjedu hillal fagese lalle barnota baratesan kasila ummatan tajajiru ummata fu abusa kan jedwe baratesani wan dikko sammu isahi madalle yada isahi malane ado baratu isatu hafejrata kan jedu youtube rasir bi sambuse namatu buse namatu buse akamin buse gafa jette si sudanda sirbanoti gafa jalqaba o youtube ke naratin feeni platform YouTube TikTok rafene isa da ikato ko safi gafno lakinnu kunduru ma yu yaudini ro hunda kafa sit karofate sit alamutate kara ittin si cabsu si ballesu ya da wantate immediately YouTube rat wine in fi amini achirabu fate gara YouTube rat YouTube yo fi rat YouTube yo fi rat chuna
acara gafa fi ukah mali dah daya ikas hal jira. Wanita sahun dijerti. Enno fi amel leh jira. So ada yang setin dia maru jira. Karena mirga YouTube berarti fi acu sidur share gatet. Nadur share gatet. Oh. Acun doba akatasa saganta guya jilara turrenuti. Jilara gafa turremoni recha saganta dengatin. Ya YouTube intok nama intok busun dande. Reporter uti YouTube leh nama wah siga gafa tu. Nama wakasi kungkara kete karena balbalak kecap sesena ara mal jatta siga gafa tu. Akatasa nutamu jilara jira. Wah agosa karena iya nu. Wah hujan neru. Kubang kamnu. Tekate gadi buse tekate kuma namu recharati lolli facchaje namu recharati no techiti recharati onni jujira lolla turre serba turre bashanna turre namni dikawo madikada namni fagese yanne omagaba duyada inni gafasan ada ummata sena ummata akkana ummata biya kesa biya ala isafan beku isafan ben awalu tolchesun itimilkovne ummatu matimilkae allen itimilkae dadaban gaduma namni wa hamtu yadu gaduma noti oluma uga hanga namni mufate oromo gutu mufate abbotin gadaa mufate haga bo bifatu gadaa kiyana dosite adatiyana awalte sirna kiyana jala gadi qabde nado sudemte hindo katete ka manguddon bo ka bifatte hunda daqabde yechu sa isani lakinner numon karatin demnu qamna halatin demnu qamna wangonu qamna nami buuse ko enno malif buuse kara khamin buuse man barbada tama irarga takanjeru iti de ma arasan sootu mati demna soota libran daqamna yechu ya ega shubbituni ati akamma challenging kun siamuda tu yumale walle mallaka guddati bafte hojjette ada ummata kana sirita garsisu daf gadibute kilometer heddu demte tojjette mallaka hangam itibaste wantiko wanan dage kaba garu ugada wanti kuni mallaka akumata argite wa bareda gadibasu fi birri bareda tibasu ndirkama sirile ugadu bachu fi gamada arkana siyame fi wonso do bareda ntaini ayo ma hojjanne adem jettetu ma tuffatta wa bareda argite wa ummata ke tifta argite wa ansite ufargite wa ansite ut hojjati saf birri bareda si basun dirkama keeti birriti bafnerra kabirriti banne famo wa qulqulina kamo hana hojjatu fi akumata argite oge sota heddutti studio rajal qabe ittiye fanne kesumattu yu namotan asumat gamanu manimmon grate facchu barbadu qindesa muzika rajal qabe recha da qabsi saf akkan yirona kenne ildesan kendesa muzika brahan zerun yokan bm studio jedama kasumas mixing de mastering da nami hojjata jira abraham kidane tira gama video ti gafa dufna mon directing da fantasintayo akasumas ammo shubistota akawli galat gara bule horara ka dufta jirta ada garsisuf asimmon kemboni diwo kana ka abc fate kembon gare shubistota kemboni kan jedamu sankesa amara jollen arra duftesi wellisu sankesa wuru magafa san shubito kesa ture akasumas ammo hiriyon nekiya كيسما تويو امو ويلستون حليمه عبد الله انتلت ارسي تلت سي كوماندو سيربا كانا فامو اكغاريتي اكني بريدو اكني دماهوراتو في اكني كيلو لي فكاته ومتبران دقو كانا تاسيست كيسان انتل ارسي كلوقوديسي ارسي انا غوجي كلوقوديكي يغوجي ولت في دي دانديسيت ومتان يسوسيتي غمانو مان اكسماس برودكشن اوتا مون وربيتا اوون داتابين فوتجي نموت دوكنا سيماتي غافا ديمتو ورابيرتي ايديتينغ وركيتو كنوس تيمودان دني اودون نوفين لوتشي برودكشن لينغانو مانغلاتي فچو بربادا ريوني هي توكو توكو جلوك اندي سودان كنينا كا ادولا ادولا جلوك برو ماشي اكسماس ساي موتو ما نمون نكون خمنان نموت هانغ شتما كن هوندا فودا ديغافا ونچي ديمي ورام نوفي توكو مالي غمچو دان ناولين هرماتاني ملكا انه جي كاناتيف امون sadarka kuno sibran nabasu na tasechuda kanafu isana le malakni malagudati yana masamaka kuna na maguda kan argite yaw malae guddan akani bombe tenyata hiduga designi argiteta ufana kan namota hunda guyasan isaf jedame ka hojjetame fayete dagarte sun fanni sun amewalalte irate kalari isa kalari blue kanafi isakan hallu kan dagarte isakanaf isa adi kanarran ka hojjetame akasuma sammo worqi qaba firran ha akasuma sammon ahal ke guji agar sisa kan mo sirna moti kan dura sinjida kan not duru mayu moti karara len onne sirna moti lembenna sirna gada ko fodonte sirna moti lembenna moto tal lembula turre kenu manu yusanu moti nawati odonte moti kenal len qamna kadiran qamna kadalan qamna hala san ufanna sanin worqi qamnu worqi guji kesumattuyu biya kana darbe biya bratiwu albutotaka tantalami imraldi albutotaka kabajamojanu guji kesa wonna tabdu hinjuru yechu gubban jalli worqi gubban albuda ma gubban wa midani buna qabda wa hunda qabda guji ufte mal labta buni guji stana ni buna kama betu san buna tokofa
kanafu sibira gafu dugun dabu atillachi fu dattadan e dugara buna guji ko be ka walla gallewa ngaba akasi kambra e walle kana ke sattamati shubbitun wonni ni namati tolukesa walle won ummani tinsibe ku kana ndura ku lolafi duga obbo dan sole olin walitti du fenya qaba akatan ritmin sakun ritmo takasiyero tabattu namnillen waan sirra e gajuru wayinatti fuga da maifa kate betta sirbi kun sadanu akuma senje albe madura kesa kollula fuude kay hojjadde sirbi ken afro beat yokan sirba betta african sense of kesa qabu harmony of kesa qabu yola altera teme e bokko tamma yuma guddoni qetalan e bay yidan gafa sanje danu harmony isani sun matumma satu yu sirba guddawo e ba guddawo kanaf sirbonni wariiti jira ma sirba gamman sirba kun kulolale dabalate obedan sole dabalate shubbitule dabalate sirba wariiti qeddo fi shamarranitti wulitta dufe ka waljala tullen bi fajalalatin yo waljibanullen bi fajibatin kana yechun jibba positive ta itokku jibba wet tala farra isa dabamsi su balle so don tane otum waljala tani haga isilala aka isilala isil haga salala aka salala giddona ke sajjechota wal tuqa وأكسي أكسيدين هجبيتها نومس جبولين أكما غوته غوته غرجة على لات وفيت في دتشوكان إسيلين أكما سان إسجالة سان وفيت في دتشو يجيب بتيرة تموني بدوان كفلان جيل بامبين بدوان جيب بامبين جيب بتيرة بيكاد ولا لو أكسي كان هيسا كافر كفلان جيل بان جيل بانجين بدوان جيب بامبين جيب بتيرة تشو كنافو سرب واريتي كناف أنا ما مالي سربكون أماف غرا أوراقا كناتي لك سربمو uraga ke sagaramon halo makkanna amma sinje de kana alhaddu ke sirbama mani qeddotti wolibbaye shamarran wolitta sirbani yechu kanafu sirbiku nama ke senera an akkata ni jurusanin guddisa odo aada ga dellakisin odo sena ga dellakisin waan nama ke sene fojjadamale dirkama sa fojjadamti sirbike nan tuqamne qunqunturu famneyu gara uho kutira sirban sirba hedduda ani gada gujisi ba idan ne man be kufi be to anda de sirbo o man tukne ati yutanan o man tukne inuma gosa to ko jicca ta heddu ba ye heddu jiraye wan sia futu jir duga adami sirbota na nobra sirbudan ni nama ko mata mufi na mahamata musmiti sababin sa kesuma albami ke oromia ratti godinale oromia ke sejiran hundu basani tukuda afialte albamni ken kun albama lamma fada albama tokko gidduti kani gidduti ke lensar na jala wice gote kani hambifte wejira albami durani hojjete sun sirbame ka kaba turen dura sirba kudani lama kaba sirba jalala kaba sirba ada kaba sirba ada san kesa kulula kesa kulula kulula o kesa hojjete lafti nage an qabdu halik lensa bada akka gaba sila platformi ummata hunda ummata bija kana bira dakka bun dande yero sun yero cd tiber yero cd sirid cd ti fudade to magara ummata gafa kadde bu cd brano ti bana me hal siyasa biya yachu achuma achin lakfne akata ti gurgurtu samma yero sana ayya dadda jilaratti dabatte gurguratu te malmal duga artistin hoji sana hojjochu male gurgurun rane gamu duga ega yero sana mani muzika oromo sirid tinjuru malmal rakor albami lama fa kunimo oromiani innis malaka guddadan sirbota ada garagara kuma dubbanne ittimakte tikano jet angamil kayra jet albamin suni ega akuma bekamu sirbato ko gafo jettu yo clipi wal fanan qabanne yo muddifne sirbo jaddeeran sirbicha atlen galte rage faccan dandita platform mo kiyrat youtube mo kiyrat fe hata to youtube bin barasani faria namne ya youtube chargatuf agam takka allen promotion irati hojjanne hagamma akka odot lalamera akodot sirru mallalla mera daraja aninjira sirbu karaju sirbu wollo karaju fasun baye sirbu adatri baye sirbu karaju sirbu wollo sirti lalla mera sirbon hundi clipi barbada garu toko toko ndabare dabare dan hojatu fiya u basini barbachisa karorin barbachisa antatef gafa clipi namon gadeba duguma ka sirba jalatam abdin ka baychudo ya ega sirbota heddu achike sattis kafte jirta kan sinjede ba inani wonnati gafatam tu fi komatam tu hin qabdu ega adam barsisa ta e nama hoji egale jedani si hamatu barsisa afano romo turte mo barsisa bra turte ani kanin si be ko gaku da tor baharra me e bokotti
jila kani aga tantano gafani bali kenne ati bandi bule ora kesa sirosa tufte yerosan barsi summa iftetamu barsi summa di seitan akuma ebfame gale iftette yerosan e ani barsi summa enqabanne choki enqabanne hojin jalqamne akuma ebfame gale yero ganna ganna gafa kampasa debu biro adaf turizmi kesatti jitul oltuma hojjadda achuma kesat debi gafa yero sagantanjru bandi olin soccha achi debi gafa ebfame galelu galelle ni samuk yekesa kajru arti wan ta te sirbu fada wan ta te fi garabasi summat cerra kasani dubba borna dakabe achi ndemne directuma achuma yo ebfamte gal ten qacaramta asumatti wan dandeti ada kana wan dadda kana kesat wargane fi biro adaf turizmi ana bule horara kesatti ramadame chulo gala macho jadde achin do banuyu halik lensa asin wan bra yani asin makabira no takennane yenna bakadde di sebay chatfi gal istebate chulo zero yero sana jolle heddu si lenji saturte jolle heddu amayyu walle fi arti oromo kesatti gaye gudda tabachajiran heddu uga da fakkenya jolle enti yam fakkenya fi rosani akko gansatti kan isa lenji sature liyun gazu abushu zallaka wajinde bandi tiye turte nalenji sature akasuma zinashilo le tiye turte brook lomen akasuma samoni idda amasel bashubitu kana rajirtu akasuma singitane ukan achan achi jolle tiye turane arasalle sadarka guda kungara hogansa kungara arti kanuma sadarka guda rajirani yechu ana fuga he gudda tabadde raga masanille nama base ra yechu barbade ijolle ati ijolle ofi baste akuma jiranitte tae amammo akuma ati yusele jette shubittu retti nama birawjin intala arsi halima walini ruga walle bareda kana hojjette ega halima nisi asnu walin jirti si aggefachu dufte jirti meshe ramo wan shubittu maltu tidagame jenne garana tafirna igan dawto ta kenya halima abdullah kani shubittu rat adam muhammad arbawalin sagale kilo le bareda sanan dabalte turte asnu cinatte argamti dara kanatti hamile ho adanna simadda bagana gan ufte ali anna kansi so akase bagana gan yoya akam kam jistan bagana gan nigden alima niga ntala arsi ntala si komandoti garu walle oromo guji kanaratti baye barechite sagale baye bareda kanani atis subito ratti gehe olana qabda arammo atis guji fakkate ofte gitta malsite daga daga dubbecho dafi cara nakenu kesan gudda gadatoma oromone ballada iroba yada intukamne ada arginem benne jechun arga dan kabettu garu garo jitti kettin sen karumoyo hujjettu san mira gari dan kesike gammade kaujjet de kesa shubittu da anaf cara gudada kana ndure cara walle gujiyo jechu argate vekta yoki yalte fa vekta tru duga dubuchu da fi inarganne jechun ani bandi keso jedda san inarganne garu namota dubarra tae sagale jela fududan jechun stejira aferamani bandi kenne dufan namota dubarra tae sagale jela bandi kam jetta ali amma bandi bulchin samagala bishofto kesan jedda okay ega walleni nanno gujitti walle famu akuma adam silajede bayinan walle won akasi kun walle jollen durba fi dira waljala qaban bayinan wan akasi of kesa qaba halima kamittin filatte adam ulfado yomi uji arti kuni ayantuma feti ayana arti ratarga yero baye ayana arti ratarga ayyaan artii qofa doontaan dandeettiin qabdi akka biyya sanaatti yoo fudhatte irraatti namoonni hedduun gama kamiinuu kallattii kamiinuu yoo namoonni dandeettii qabanu duubarraan jirani gara duraa kana baay'isaaf hin rakkisa carraa itti gara duraa baanu kana keessaa akka malee dhiphata isiin dandeettii qabdi cimina qabdi argaa
أو ستيجي غرا غرا راتي وا أرغوف غرو غرا فول دراتي بورات هلاله أكو ملالين دنديتي سي كان ما فين باس نجد إتو ما دوبو دوبتي سيربا كان إسو ما فيو جدين نورمال إسو ما فوكا إسو ما دوغا تيميد ولا لوغا إسي سمو كيسا سمو كيسا قبا أتشندو بامو سيربو كون يو كاليس دنديتي دو قبدو دو كاتي تاتا سيربو كون سيباسا سيربو كون كيتي سو غدا في جتو مي أي وفي جتو بشاي جد تكتو بلبل تكتو مسانين فود إغرا ستيدو ديمي أتشمان تكتو سمو قبتي akka guji itate namon heddo manabil bilan intalli sun arda kami dola mo yabso bule horate mo esai ana gafata nam lakki intalti intalasi ko mando hokumo matti na jidan lakki tun galantu fayran yennani lakki intalti intalasi ko mando ti tate argamte fakkeste arganne onnerra dandetti qabdi cimina qabdi wan tate hojjatte oromo wolitta fidan male wolin barsi sanu intalli garasi ko mando ti gafaduftu accenti da male hunden kena tokko akuma sanin tate hojjatte garu nammi روسيا همتني صدوم ما أسي يادي روبا لا والله كيسا سلا نمني وانا ما يروم دابو أجابت اللي لا ريتي مودي جروج إمن أسي كمان وما عندي دينك سيفا شو بربادا ما الجنان تاتي أرقام تقال سربته فكست أنتن تاتي سرت وان سربته في إمن أسي اللي وان بيكوف أكو مثلا تاتي نا هجت وان تاتي في إيجا موسيقى أني أكو ما أتوبك تو موسيقى أن أفنى الدنيا تي تقال متيرة تقال الدنيا كميو أو أما فكينا شو بتو namoonni afaan oromoon beekne yubar wajjiniin lolli fajjaa jiran sanjechuun muuziqaan afaan addunyaati isiin oromoo taate oromoo achuma cinaati waan kana taate hojjechuun ishee baay'ee nama dinqisiisa egaa aliima atoo carraa argame kanatti yeroo jalqaba gaafanni sittime maaltu sitti dhagaame ergasii shubbittuu akkamittiin simatte walaloon saa odafee sii qabamee raayii laata jedheen shakka hayyee galatoomi duraan dursee wanti si ajab keessa akuma abaga do jedete akuma nabil bil guyma tokko kesete nabil bile naga naga fate sa jirta nan jede manager ka studio demna nan jede kanu ha achi kabas kaban ko won ta kallen jirta ni demne bire bira nin dagaye sirta dagaye tanin guya lama fate be lama kabanne akka qwaduf sirta akka qwaduf ni wala losan barre sena kenne telegram dan naerge sirit nin dagay mana gale guya lamma fa or sadafarat kane demne gadu bachu daf lokon isati kona madiba garu akka nama diba jede ani dif jechun sirittino jedde nubiratama arsit uftani jedam gara gujiti timo uftani jedam wontoni nama diban akku majirani to tae garu mo anaf carraa guddaa naaf kenneera carraa isaaniitti itti fayyadameera akkuma abbaa gadoo jedheen akkuma dura naa bilbilan hojiin kun kan keeti waan na beekuuf jechuun isteejiirra na beekaa namoota baay'ee dubarraa hin jira sagaleedhaan gara fuulduraa dhufuudhaaf garuu wantoota na qabantu jira. Walleewwan mataa keessa qabda miti. Eeyyeen qaba kaachiin darbe garuu namoota baay'eedhaaf dubarraa hin jira sagaleedhaan kanaafuu sagalee san. kennuu qofa sun ta'e taatee argamu namoonni sagalee yoo kennituuf qofaa miti kasi beekan kiliippidhaan yoo si argan edaa ibaluudhaa akkanatti hojjette jedhanii kireeditii illee sii kennu ta'uu baannaan hin garuu bakka kan kee ta'anii namoonni aaran hin jiru maaliif kiliippiirra hin seen maaliif akkana hin goone kana kanaan immoo abbaa gadoo baay'ee beekama kana durallee namoota carraan arganneef kana akka daraartu wajjin hojjeteetiniin. baaseera caaltooliin illee akkasuma namootuma sagalee seenan saniin fuula duratti baasan baqa santu jira naa wantoota kana kanaan inni galateeffamuu qaba namootni aartii galeef caalaa inni baay'ee hubateera aartii kan kanaafuu ijoollee dubartoota ammoo gara duubaa deemna wanti nu duuba jiru kunillee jira maatiin jira jireenyi jira kana kanaan gara duubaa deemna wantoota kana. inni nu mo'ate gara fuulduratti nu fideera baay'ee galatoomu jechuun hin barbaadu. Egaa walleewwan hanqee sanyii gootaa fi. Masaanu dabalatee walleewwan kan biraa kan hojjette qabda turte isa dura. Dhugaa dubbachuudhaaf hojiin koo kan dura masaanuudha. Masaanuudhaan eegalte. Yaa masaanuun uummata Oromoo bal'aa kan waliin walitti na fideera hojii masaaniin ba'ee lammaffaa sanyii gootaa kan jedhu hojjedhe ammamoo hojii baay'ee. gara fuulduraatti hojjanna jedhee abdii qaba. Kanaaf hojiilee lama of harkaa kan uummata bira ga'ee qabda. Meeshaa isaanii sana sagaleedhaan nu yaadachiisa.
أنا أونيتو تكا بكا كام بكا كسيتي مديتو كتي أنغو نجاب سيتي أرارا ميجدي سينادارو ناني قدقو ياسي مرارو أرارا ميجدي سينادارو ناني قدقو ياسي مرارو أوه إتو فوفتا جريني قادر حلنا بدوتي نجلا عبدي شبتو فارتين سيغلو دي فارتي كم تور Lagu baca dah fi aku mah drat sinjarisan. Lagu ni satu kau nama di bah. Si lebak ketika bete sana main ujud. Undum tu nama di bah. Lagu baca. Gua tu nisa. Ani dah fi. Lagu baca dah fi. Walau cahala ya dulu pada dur. Sanim bod anaf walau ni agak semaramit. Durah hubacun ya dulu. Ya dulu si galan ini. Walau ratu am fetus ujud telera kau ngap. Anis walau kamu kabar dulu malah sila nanti sebentar. Walau kamu cuma ingin nak kisah, ye dulu ni rakam dawan mandu ma. Mereshubitu kisah waljala kamu dulu kami ti nutagi sistemu yo kopati nutagi sudah ni. Rakong kamu. Abah kedua jil kamu tini. Abah kedua jil kamu tini. Zilu ni mana jadi? Siapa rupanya kau ni mula bertani? Horda apa kas? Nak ayah sih boh? Shubelol, shubitol, lalimale. Shubelol, shubitol, lalimale. Shubelol, shubitol, nagaluftani. Shubelol, shubitol, garibultani. Shubelol, shubitol, wareganama. Shubelol, shubitol, warenet amma. Shubelol, shubitol, ilkani kya. Shubelol, shubito hati nambadi. Shubelol, shubito durni sakale. Shubelol, shubito durni sakale. Shubelol, shubito malato dubra. Shubelol, shubito kuto diratu. Shubelol, shubito omaronte di. Shubelol, shubito narafu datu. Shubelol, shubito. Adati yalola ashama ebada. Oltani ebada. Adati yalola. Nagayan ebada. Adati yalola. Utani ebada. Adati yalola. Adawaja ebada. Adati yalola. Unkuma ebada. Adati yalola. Surbitu ebada. Tahema ebada. Adati yalola. Adati yalola. Adati yalola. Adati yalola. Wah, di kafe di kafe ni baru. Anu ber. Anu ber. Mira kes anu masih naji. Eka Serbi ada guji kun bayi nani di Arab dua bertiga dua tiga Serba mukun Arab sofa kabaju. Wal Arab setan ini senyap betul. Wah mau mal. Wah ini cedih wahik kabah kes saja. Arab aku faham tu. Ya lef kes agama. Jadi mata jabat tu teh teh Arab ini rumah jira. Kadang-kadang nak dapat sila kadang dua barra rumah mereka. Tukar eh. Kalau mau nak tahu si jalan dah sihir tak ah, nabu si nak kasih. Kalau ada tak beri. Isu apa ni? Dua orang mana kata beri juta na? Food elah fubus Arab. Mal dia elah fubus. Amma isi ni sebab dia kesat ni rajala anatu isi orang ni ratur. Fakanya aku fudatte. Durin sagale, durin sagale. Elkan kehadi hati nambadi. Gafajudu jarat eram. Kabu hati elkan kehadi kana fudat duti nandemi. Durin sagale eram. Makale sadur gujini asuma kesat adawa ambabar sisnu lejira. Durin durijecun gosa obolesa kawaf obolejan madihar hati injiranu. Dubri jadama bakal berat nubrat dubri jadama dubri jadama kasih jadama. Ama fakihnya fikir masa ni fura wajah cumit. Kerum mak sang keris olkaira. Dubri tenat tabi kanjut ujar. Dubri madi abatin jirtu mo. Dubri madi haratin jirtu. Gar abatin kanjut uno obolesa. Kau obolet tidak. Dubri injaramu. Esa fura unin dandamu. Wali wan berat unin dandamu. Manjena karan jini ati tinuf tu kara abati wan tatif. Ada ada woyu jadam. Aban woyu an. Hati woyu an. Yo fudatte gosti hara gosa berati gosa jini kaiti timoti
namni dale sun namni go sato ko wal fudu wal nun dan de ne fitu kana fu wal nu fudu miti wal nu rafu wal nu ci sun dan da go yutu wan brat jara la wal nu dan da kale sa wa male durbi durri sa kale durbin sa gale wa jade mamakne sila wo ma hinjire yo jirtu wonni ni hanu garu ibsan durbi maddi kamiti kamaddi abba ayinu obbole jene male fakanya ka adadan adadan ke detu adadan fi abban ke ti obbole yen jini isani fakanya gamadaf adadan gamada kara isa dufane ni goso kara tokko kara tokko kara tokko dufane chu jini isani tokko chu da kun koba kagara hada ti dufu gosti goso birati completely completely dagara yachu even adadu man te tu woju te te goso birahe rum ti by the way gosti si rum tu goso birati jini kara ti tin dufte moti durbi yani chu da wor kara kas hara hada ti dufu kana durbi yani gosti sani kara birati hali dufati sani kara birati jini sani kara birati kana fu jechote ade sem fayda menen wadach ke satti abonna lole simatta ne hafa hiina qabi tuta chara faydan sababasi abank yena lole radetti galun qabu antatef isuma bakka isuma braha fasilan kara manatti galun qabu asumatti nambisi nambisi yechu amma desa yora gite jira talu mar e jara lo ke sagab irrajala ani kara jara latin isingalu namagaba ba fakenya fi ebada kunkuma ebada kasunsuma kaga sinje tare su namagaba ba hama tokuna gote ana ba malgo gababe chamal rago ajete malgaba kan number ba jeun barba ci su da arabira ke santimon sanyi na farsiti wora na farsiti ilma hukum ilma uraga dan sami daga ilma hukku serume sin sokku bakka ilma galantu waljete na silen dumaratti jalaluman dumure woli gal arsas qaba bak arabati kos qaba kana yechun arabu ma positive injira araba hama odontan akuma si najalatu akuma si waani bakka arga asifachi hirbajid babbu yechu da si argati safi alima wandi kunai wana kanaka fuke sagabu bekta turte dugadu bachu da fi hikasanga fanne inma yu jechun te kotre tre studio te bakku kuna kana kana jechu barbada meti jabesuf lafisufi jiramite yero fayedamt bakkan akkan yojette amma densa lentebbo bareeda lentebbo lellesa lentebbo amma dura lellise jechanture injedam lellesa lentebbo akka lellesa lentebbo lentebbo echu amma jecha kamajani manjechu malechu daga basaturane lentebbo echu nama midaga qalla deera lote taisa kalaabi isa dabbi isa bareeda echu wana kan modeli wayi ewa akasani jiru loko echu ka akuma qajeela wana makko wayi tokko jechu da rasma bakkaata garuwa tele atilli amma warciin dutte warciin nufte warciin nufte wansi godun gabu yakka wada kana ma datma loko motiyam wan burci yo kaftu garu video kana ilala turre nutisi burciin sille rakifte jetti iya jette no maji jette atasi na battale ada sporti jallettamu borci ballesu bishande ndakta wonisa akami ketis borci insirakisa ja ani bo borci le ballesu fi akasuma si sporti lo jechuf wulumatte kija wulumakesa manjenna abba mana atletis wanta te tokko fi kana fi rahim ballesu woni namadu lomsu tidane bada fafitina rahim baddu nadu lomsu den tayra jira wada fafitina nadu lomsu abbu atumanna nadu lomsu tu e ifira argufa yo ji atokko jada monta ka mo dabira bina jet discipline ati jette san wa atletoni woni san kaban discipline san wante sport yo jechu fi discipline discipline ni brakani adam baye nama ajaibu disiplini akata rifensa ke kana rifensi adam kun baye disiplini gudda qaba mallaqalle gudda tutti ba holla mallaqa holla kijiba sun kijiba lakki holla kijiba sun kijiba sun kijiba garu rifensa hangana gau kana amma ki yalle anam fakenya fi nagada majira sirritti sera marti fadde jira ati yamma marti fachu sinanne nye gudda defense ke ana marena kenne duruma garu akavitti rafa akavitti rafta borati duri sana kana karatti galchani rafan sana raftamu alake boratuma defense ye kuwa wa bacaka ba bacaka sinjeru akwane ayyana mata isa qaba amma namero ba e akwane ni
oli tipat oli yo filat do yo mali fu do gun ori yang yang jira kate ena fu durate o kana boruni ol kana kay to mani kakabade to mabawuda akana kakabde de kakabade to makana mudde na aya jamaacho kunun sa fo wonna dati tibaftinju rafi jennan numarafa kay jennan numaka arfen sakija amma erin sa gababa se fakkada o don maga sikay adde kana ijo oh nas nagya atte fa bekta hindanne garu wanu madamu fa danda garu yo fu atte lalte ila deniro oh agarte debia debia huno ajamada agarte ana kana kana badatin kinga badatin kinga kun ayanuma ayanuma waqum manna kenna ma ditle dimbadu torati adje tsenilla ko dan sara fe gana manna ko wani tipattu wai fakkata malif jannani har uma gana ma adamini interview go da jide na matti dubbade jannan adam suni ti ko fe gaddu studio le ku kullesi wa hunda kullesite e gu qabda gurbani humni na rambu injeda duwa hede so wonno ati nama humni rambu ne nama wa adi jallatu wa kulkullu jallatu me wonni sun style kana kana kamittin fide abbo man sai ta wonni wa gari gana mu margatta garamu wa kuma si kenna wangu yake sa fe dulle jira anama wangu yake sa fe ta kasi en kabu wonni gu yake sa duttu si woli ni katta murtu takitu ane fi qaqabachu kana kennu marajal qabe gafu ma badia juru sanu slipperi ane ma wajira mbisi to ha gubba adi kajala magari sa to ko betta isa ki adde awari nan to gafu ma sanu kanamati gubbo mara lepo akana ma demu gafa ila awara di ma bule hora ila lafati je san di tu san ke satti gafa amma udaka to adi ki adde demu mutan kun ta sanu rakkinne amma awara kana ke sa amma adi ki de ma ran jira annu made ma ware nan tukuro kele nduku doktori to kojira na makamale ya dube kun dabdu ga akasi ga fana jechota goyiti na fayadamu gubaira isati kaifira la durse yoralu amara darbite ko meta na tutete doke esan ufteti sinje akanale kanale kaifira le kai se boyo ati kobilstone haka balbala ke alga ke tina katte tamo is awaru makesa awaru makesa wolin dunne ke tima fin tuk ne nanje lakki mutu wolin galle kamna haga la farajiru anille sin tuku haga gulla nan tuk inje ne wolin galle ra namni garu akanatti namni nanno ke juru si hawasni nanno ke juru akanam of jaju wey tokotti wan of jaju fakkanat of intuk si sumale je dani mira addati namni sihubate silale fanjuru duga ke namni namni nama brange ni yokan namni nama hubatini wa baca nama anjeda duga dubachu fechuda nama yechun nama namatti hiqe akanama hala nama amala nama barate yofudatte ratte namni duga madabira angen gamadan kuni hatti cha budicha nama rafsa nama tufata yechu sindandal garu haga dufte kate nama san doddofte lal tutti jechsun adimale ani wonno fturu finjurtu takkay sinlen nami le woni nanje rulu tarje dudan dane normally of ega awanta tef ka of ega da te so fe ega da tar kan fe ega da fanat li kana fe ega ta de ma ma fe fe ega yo tar kan fatte la la te hin dabban yo ka hin cadda yo ka hin badda yo mo u fanna en tolle simboli oromo tete ka ikete oromo oromo yo folen dofne adi male yo maden tu wonni sifra jiru kun gafa waqi si kenne simbo kana kakkabatte yo shobatte mida fanne waqi si kenne harka si kenne ila si kenne mila si kenne fayya si kenne kakkabachun sirraye ga maychuda haga guyan ke geeti ittima kantu yechu haga biyo sanam makamtu biyo sanam makamtu biyo sanam rafego ibraye gachu wa isioli wa dauli galle ali ma to refensa ke styling kun akoma kanatu wan tifu feyo yitimo wa adaja lattamu mo himan heri fa fayedam tanata waa ma ne risa waa rabaa waa rabaa no jirawan san duga de bacu de so humanere narga me arifitu oh akaso sontene yero baye stage la tele kan tifaye de man adam guji garu akuma adam baye sib su denda ani dalatu guji temite arsida garu adan wol makisa sambira mata gadi godam olin godamu olitin qabamu kanafu adani guji sanu korate ta klipira ta kajiru sanatti gochu af korate gote churu akuma adam najje tin godadde akana godi kan daadu
mataa kee kana kana godhu godha kaachin darbe aadaa guuttadhu siin jedhe aadaa guuttadhu kaachin darbe shubbisa mara akka qoadhuuf natti me shubbisa yuu bara amma already tokkoffaa baatee takka akkatti lolluftu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee qoadheera inni maannaan jedhe bakka lollaa sanitti dirqama lollaa hojjechuun dirqama naan jedhe haya jedheetu mammana galee filaalatu man foddaman na gaafa kilippii sani baay'ee ajeeffataa ture inni iyyuu sirritti anillee bayeera jedhee yaada hanga naa kenname san anillee dirqama koo baadheera baay'ee gammadeen hojjedhe dhugaa dubbachuudhaaf. Hojiin amma shubbittuu hojii baay'ee miiliyoonota hedduudhaan deemu nama hedduu bira gahaa jira akka haaraatti amma reefu ho'aa jira. Haliima fuulduratti maal yaaddi Haliimaan albamii ofiisiitii hojjechuu sirboota singilii biraa hojjechuu yaaddi moo sirboota biraa maal yaada akkamii qabdu? Yaanni kiyya dirqama hojjechuun qaba. Haamilee kootiifillee waan qabuun uummata kanaaf kennuufillee dirqamni maal inni hojjechuudha. Hojjechuuf immoo hojiin kun amma naa dhufeera. Hojiin kun takka gara miidiyaatti na fideera. Uummata bal'aan kun Haliimaan hin jirti hojiirra jirti akka jedhan godheera hojiin shubbittuun kun uummanni illee baay'ee amma baay'ee bilbilli illee baay'ee naa bilbilamaa jira. Kaachin darbe immoo namoonni akkuma abbaa gadoo kana Haliimaa ana hojjechuu qabdi baay'ee cimtuudha jedhee. Namni agaammaa duuba jiru namni tokko jira isa galateeffachuun barbaada. Namni sun walaloo yaadaloo hojjechiisee anarraa osoo homaan barbaadin anooliin istuudiyoo turaatiin yaa'u rakkinni istuudiyoo kama beekamuudha. Haga rakkina kenna kana sirritti deemee haga laalutti namni ga'ee jira. Hojii isaa immoo milkiidhaan anillee xumuruun barbaada. Jechuun hojiin haaraan ammoo of harkaa jira. Istuudiyoo xiqqoo jalaa harkifachaa jira. Garuu hojichi baay'ee bareedaadha. Barreessaan isaa baay'ee cimaadha. Walaloolleen namni hojjete baay'ee cimaadha. Kanaafuu hojichi bayyateen nama sana akka ani galateeffadhuuf guyyaa eeggachaa hin jira. Baay'ee bareeda. Abbaa gadoo atuu? Yaa. Shubbittuu nama ho'aadha. Amma reefu dadhabbiirraa baasiirraas dhuftee garuu akka artistiitti hin teessu sila. Maan jennaani? Hojii artii akkuma isin jedha hojii ayyaanaan kan hojjattu dandeetteetu mala fakkaate shubbittuun galgala kan lakkifame sanyii baatee hojjachuu hin dandeetta yoo inni sii dhufe. Maan jennaan irra caalatti hojii kana waan waggaa itti turtee fi muti ka bareedu. Waan waggaa bultii shanii keessatti hojjattee fi immoo kan bareeduu dhabu jettee waan inni jechuu hin dandeettu. Sirbama shubbittuun kun torbuma irreecha kan keessattidha. Walaloolleen, yadaloolleen, istiidoolleen waan hundi ittiin ka'ee itti seennee waan goone. Waan turteef illee hojii bareeda kan qabattee kan baatu. Waan turuu baatteef illee hojii bareeda miti kan jettu jechuudha. Kanaafuu ani ittuma fufan sa'aatii hojjanne waan taateef ganaasichi nuu hafa. Kanaaf amma guutuu guutuutti hojiin kee hojiidhuma aartii waan ta'eef? Hojiidhuma aartiiti. Malleen hagguma isaanii as biyyuu waan hedduu seennee jira. Maal jennaan si onnachiisa kan hojiin tokko assaayimentii uummataallee jira. Amma dandameetti of eeggannumaan hojii qulqullina qabu kun kana fakkaate kan itti aanammoo maal fakkaata jenneetu namoota hojiin galeedhaan yaada hojii jirata. Waan barraa'uu qabu, waan sirraa'uu qabu, waan onni gochaa itti deemuu jirra waan taateef. Kanaaf yeroo gabaabaa keessatti abbaa gadoorras hojiiwwan babbareedoo shubbittuu fi kana fakkaatan hedduu ni argina. Haliimaarras hojii baay'ee babbareedaa sirraa eegaa jirra. Akka itti milkooftu immoo hojii kee haaraadhaan immoo deebiin akka wal arginu. Abdii guddaa qabna. Egaa daawwattoota keenya turtii nuti Aadam Mohaammed Arbaa abbaa gadoo shubbittuu. Akkasumas Haliimaa Abdallaa waliin kan guyyaa har'aa taasisaa jirru gabaabina yerootiif qofa asirratti xumuruudhaaf dirqamaa jira. Waggoota 130 ciminaan hawaasaaf biyya guddoo tajaajilutti jirra. Itiyoo Teeleekoom. Alaamanni kee haa guutu, hamaa sirraa qabu, nagaa argadhu. Aameen aameen. Eebbikee har'aa addaa maaltu argame? Hin dhageenye? Baankiin Hojii Gamtaa Oromiyaa doolaara gatii olaanaan sharafuun sana gammachiiseetiin. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa. Met you in every room. Met
Egang kebajam tu terdawat tu terkenya turuti nuti walisa Adam Muhammad Arbaafi akas musimmo waliftu Halima Abdullah jengkam wiyahat ilmu shubitu fi kan reti tasifatikam wiyahat akan fakature hangat umur aku pikenya tu mualin one turteni ulfat agar tu masih ninjena gemada show gema YouTube in warin terdawat cajit terimo YouTube ke subscribe like comment share gitu anda akan final apa tu seninjeccha turban nama turbanino hatasisu nagati. Thank you.